الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار الذي خلق الجنة والنار، جعل الجنة دار الأبرار وجعل النار دار الأشرار، كسر في الوباء أعناق الجبابرة والفجار فسجنهم بالخوف في الدار، أرسل الرسول بالتبشير والإنذار، صلى الله عليه وسلم ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله البررة الأطهار، وبعد. Addunyaatti warruu turru sirraa gala, booddee teenya tolchii yaa Rabbi yaa Muula, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Dubbii too jalqabuuf maqaa Rabbii dhahee, dabalee faarfadhee ilaahii ol ta'e, lakkaawee waan fixuu waan inni naaf ta'e. Lubbuu tantoo isaa tiisee asiin ga'e malee, silaa du'ee qaaxan biyyee ta'e, guy tokko tiisee hin oolchuu danda'e. Tanaaf hin faarfadhee ilaahii ol ta'e, osoo faarsaa oolee bulee huu danda'e, shukri isaa waan galchuuf yoo maalillee ta'e. Galchee galchuu baadhuus dhiisee keessaa bahe, hin taa'uun galchaaf hangaan hin danda'e. Alhamdulillahi khawwaliin nu bahe, nagayaa fi fayyaan barihee nuu dhihe, rafee ka'ee bahee nagayaan deebi'e. Qarree bu'ee bahee hawaasa wal gahee, dhihoos fagoos tahee hundarra naanna'e, qalbiin bahuu baattuus ijaan deebuu bahe. Qalbiin bahuu baattuus ijaan deebuu bahe, tummiin fadli Rabbii isumaan nuu ta'e, silaa hin dandeenye. Farsaan oolee bulaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Rabbii koon faarfadhaa irra deddeebi'e. Waa hedduu nuu ta'e ilaahiin ol ta'e, umrii nuu dheereessee isaa waggaan ga'e, nagaa waggaa gahuun yoom waan laaftuu ta'e. Yooniif yaadanname meeqa gadaan ga'e, umriin isaa dhumnaan addunyaarraa ka'e, du'ee awwaalame tortoree raama'e. Jismiin isaa nyaadhamee dhumee biyyee tahe, qadaraan kun qadaan qachi buutee tahes, tokkoof lamaa miti hin ibsuu danda'e, haa faarfamuun illee Rabbiin asiin gahe, waan baay'ee nuuf tahe nurraa meeysee balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa obboleeyyan koo kan dardaraa duraan, manguddoo fi hawwan xiqqaa guddaa maraan, kan biyya jirtanii kan baatanii sirraan, baganaaf turtanii geessan guyyaa har'aa, nagayaa fi fayyaan harkattanii jirraa, akkam naaf jirtamne rakkoo baraatirraa, waan raajii hojjetee mootiin abbaan kuduraa balaa itti buusee addunyaa weeraraa, warri diin miidhanii dhuganii geeraraa turan eessa jiran matootiin kaafiraa? Cabsee alaa galchee hiyyoomsetaa jira, diin islaam seensisee qajeelchefaa jira. Karaa dheeysan dhabnaan balaa baraa dura Rabbitti dheeysanii dhufan duraaf irraa, bortaan tolcheef jarra itti buusee balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Dhugaan baddee ardiin daraan fasaadamnan, diin Rabbii jibbamee masjidni diigamnaan, badii takkaan malee muslimni miidhamnaan, dhufuun shakkiin qabdu koronaaf qorannaan, dhufuun shakkiin qabdu koronaaf qorannaan, tan shawwaddee jalaa sin baafne dhokannaan, yaa Rabbi najjinaa nu baasimee jalaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Rabbiin obsee obsee obsi daangaa taree, osoo harkuu dhiisee tursiisee omraree, warra diin diiguudhaaf islaama weeraree, kaan gubee kaan galee foon kaan teessee jire. Affeelee waaddatee taa'ee nyaachaa ture, qaanii takka malee tuqatee barbareen, duris qaaniin qaban qalbiin isaanii burree. Tanaaf nyaachaa turan jaldeessaa fi curree, karkarroo fi booyyee adurree fi harreen, harkannaan hin dhiisan hantuutaa fi sarees. Tanaaf bulcha sooree lakkuu baay'ee horee, bufaaf masqaa buutii qarree seenee coree, galchee yoo tortorees nyaachaa oolee bulaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Ulee kuffaaraatiin hin dhawin foon kiyya. Naaftiisi yaa Rabbii xiqqaaf guddaa biyya, obboleeyyan diinii kan bahaa kan dhiyaa. Dhibdee tanaan narraan tuqin lammiitiyya. Tan biyya jirtuu fi tan baatellee biyya, umrii naaf dheeressi naaf guutiif meeniyya. Keessattuu garee oomishtoota abdii biyya. Diinkan kee kaddamaa jiran halkan guyyaa, lubbuu fi qabeenyaan ta'anii wardiyya. Baruu fi barsiisuuf akkaan qabanniyya. Muraada naaf guutiif mee yaa rabbii kiyya, biyya naaf dachaasii ijoollee abdii biyya. Wal nu agarsiise nagayaa fi fayyaan. Jiruu irratti osoo nutti hin gahin guyyaan, sumaaf wal jaalannee taanus biyyaa biyya. Sumaaf wal jaalannee taanus biyyaa biyya. Wal garree gammannaan guutamte nuuf niyyaan. Wajjin boruus jaayaa. Nu kaayyaa muulaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayin. Ulamaa'ii teenyaas naaf tiisi yaa Rabbi. Barattootii diiniis naaf tiisi yaa Rabbi. Isaan narraa tuyxee tonan cabsin qalbii. Dhibdeedhaa fi dhabaas jararraa naaf qabi. Harkataa fi fayyaan isaan naaf dhaqqabi. Koronaa vaayirasii mujrimaan azabi. Funyaan lafarri mataa sii qaqqabi. Qaadiriyaa muqtadir hin qabdu dadhabbi. Yahudaaf Nasaaraa itti buusi ruubi. Hollachiisii sodaan wanjal godhi qalbi. Ni dandeessaa nasrii diiniin nu dhaqqabi. Humnaa mala dhabnee kufnee nu ol qabi. Badii teenya taatus nuuf lakkisi dambi. Ulee zaalimtoota goysii gubi dambi. As booda nuuf gayaa nun hoogganin hambi. Hanga yoom jal jechuuf jennee nyaanna qumbi. Hanga yoom jal jechuuf jennee nyaanna qumbi. Onnee dhabnee dhumnuus nu sossoo'a sombi. Yaa Rabbi yaa Rabbi. Nus taasis rijaalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayin. Roorroon daangaa tarraan falli wallaalame. Dirrabbii dhiibame muslimni miidhame, jiraachuu dadhabnaan kaafirri zallame. Zulmiin daangaa tarraan kadhaan awwaatame. Rabbiin buusee dhibdee hin beeyne argame. Gurguddaan addunyaa hunditti rakkame. Badii dura hojjechaa turetti yakkame. Gurguddaan addunyaa hunditti rakkame. Badii dura hojjechaa turetti yakkame. Lolli addunyaadhaa sadaffaan baname. Lolli addunyaadhaa sadaffaan baname. Miliyoonni baay'een ittiin sajjaname. Miliyoonni baay'een ittiin sajjaname. Hedduun qaqqabame kun bahee kun dhume. Koronaan ergame qabaabulee oolaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayin. Balaan duniyaa ammi hunda waliin gahu. Qaceelaa fi jallaan tokko jalaan bahu, garuu namni rabbiin tiifate waan ta'u ibiddi nuun gubu kan akkaan bobahu. Abbaan ambiyootaa fakkii nuuf haa ta'u, ibidda darbamee diba akkaan bobahu. Nagayaa fi fayyaan rabbiin tiisee bahun. Irraa qabbaneessee rabbiin subhaanahu, qalbiin laallaan kunis warra gaanuuf ta'u. Fayyaan keessaa bahuun. Ibidda bilbilaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Nabiyyu Yuunusis gaafa biyyaa bahu. Bishaan darbamu sukkaamameen du'u, qurxummii keessattis gartan najaa bahu. Yuusufis darbamee garba raasaa buus. Yuusufis darbamee eela raasaa buus. Fayyaan achii bahee darbamee waan du'u. Hanga umriin dhumtee balamni isaa gayu. Wallaahi billaahi namni waa waan ta'u nageenyi rabbichaa irratti haa bu'u. Ismaa'il gorra'uuf Ibraahim yoo ka'u, qaluuf qaciibsatee yeroo lafaan gayu. Hoolaa buusee baasee Khaaliqni ol ta'u. Hoolaa buusee baasee Khaaliqni ol ta'u. Kan rabbiin baasee waa balaan hin danda'u. Ragaa nuuf haa ta'u. Qawliin rabbal aalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayin. Gaafa kaanis yeroo diintiifachuu ka'u. Shimbirroo ergatee yoo Abrahaan da'u, beetii diigee galuu dhaadatee bobba'uun waraana isaa fuudhee yeroo makkaan gayu. Waraanni rabbiitiis gubbaa gabbobba'uun waraana Abrahaa gubbaadhaa gadha'uun humni 60 guutuun wayita daaraa ta'u. Isaan duwwaa dhayitee shimbirroon deebi'uun warri makkaa marruu gaafas najaa ba'uun kunis ragaa guddaa balaan fedhees bu'u. Dhibdeen feetee dhuftee namni baay'een du'us saniif namni hin du'u du'umii waan ta'u hanga ta'uun isaa rabbi isaarraa ta'u. Tun rabbi irraa taanaan deessus jalaan bahu masjiida irraa deessee mana galee taa'us. Masjiida irraa deessee mana galee taa'us. Waloo kuntuu fi buyuutikum jee rabbi yoo haasa'u aayaa ammaaf galmaan gayuu hin dandeeyu. Aayaa ammaaf galmaan gayuu hin dandeeyu. Kan beeku dubbisee haa galmaan naaf gayuu. Wanni nan haasa'u. قولي رب الأعلى أكا خينا لالتي نتنبوسين بلايم. مسجد الراديسون باستاتو سرا دكوبني باسامي الراس دريز جرا مسجد التديسن قاب دربلا درا من ديسا جرا توني راجي برا درا ربي ديسن كتا تسا درا الرمو رب الرا ديسن خرابرا خانت ديسن كن انيومي رب الرا خانت ديسن كن انيومي رب الرا جراتو نافما هم بخونهم برا ففروا يا فرام من الله إلى الله أكوين لالتي نتنبوسين بلايم. الدنيا تورو تروس الراقلا بوديتين تلجي يا ربي يا مولا أكوين لالتي نتنبوسين بلا أكوين لالتي نتنبوسين بلا أكوين لالتي نتنبوسين بلايم. Oy hoy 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 oy hoy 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 hoy. Hijraan jarraa 14 1441 jechuudhaan dhagaye takkaaf lamaa miti itti deddeebi'e haa faarfamu rabbiin mootichi ol ta'e. Kan naannee nagaan waggaa nuuf deebi'e anaafis hin fide har'aas waliin gahe. Awwaa hedduun harkee dhaga'uus danda'e. Bagaan ture umriin waggaa kanas gahe waggaa wanni marruu keessa faalaate. Waggaa cubbuun dhugaa moohee lafaan dee'e dhugaan bootaa dhabee cubbuun cabee boo'e cubbuun cimee coomee guuba baasee loo'e. Dhiichisee bookkisee dhaadatee ol ba'e afaan mi'eeffatee waan daraa haasawe antunnaaf hin galle yoon dhugaa haasawe. Antunnaaf hin galle yoon dhugaa haasawe waan baraa lakkisee dhiisee keessaa ba'e mee yoon hin dandeenye bahuudhaaf yaalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Dhiiftee naman dhiiftu dubbii yoo dhiisanis ol kaatee dhaabbatii cabsanii cibsaniis eessaan nurraa ciisaa cibnu nun dhiisanii. Hacuucamnee jirra nun tolle ciisnini. Yaa Rabbi kallacha jidduu nun dhiisini kaleessi haftee har'aas biyya nu yaasini mana gallee mana alan nun baasini. Boollan baanee buutee keessa nun cabsini badii teenyaaf bootaa hamtuu nun geessini rakkoo teenyaaf suma hogguu ogeessini. Rahmata keetirraa mee nun fageessini akka keenya laaltee mee nun xiqqeessini afaaniin kofalluus madaala keessini. Nu fayyisi dhiiftee mee nutti hin dhiisini yaa Rabbi nuuf tumsi mee nutti hin tumsini. Eegii gammachiiftee nun gaddisiisini badii teenyaaf hamtuu nurratti hin dhiisini aduwwii teenya nutti hin gammachiisini nun rifachiisini. Nuuf tumsi yaa Moolaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Zambiidhaan agoytee qalbii nun jaamsini. Gandaan boneessitee mee nutti hin caamsini. Hurree rooba hin qabne mee nun ukkaamsini. Biiftuu nuuf ibsitee mee nutti hin dhaamsini. Eegii nu guddiftee mee nun xiqqeessini. Eega qaaleessitee mee nun qaaneessini. Balaa duute kaaftee nurratti hin baasini. Kan shaartan shuumini kan rafeen kaasini. Hiree nu sarbitee mee nun hiraarsini. Diinaa fira addaa nu wallaalchisini. Waltaasiftee kaaftee waliin nun kaasini. Eegii tokkoomsitee gargar nun baasini. Eega shuumtee shaartee mee nun hongeessini. Bootaa nu malturraa mee nun fageessini. Yaa Rabbi argattee gahee nun geessini. Achiin nu deebiftee mee nun hongeessini. Caayaa nu teessiftee aduun nun baasini. Simma gaanfanna san mootiin siif jenni. Simma gaanfanna san mootiin siif jenni. Hurriyyummaa guutuu ni qabdaa nuu kenne. Mee nun xiqqeessini nu deebiftee faallaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Silaas nu jallannaan amrii nu jallifte. Nafsiyyaan jallattuun karratti nu kutte shukriitee lakkiftee boontee guddifte jarjartee salbattee kuftee daraarte. Milkooyte darkattee osoo si shakkarte sirraanii harkatti tanaftee sabarte tanumdaa lakkiftee qarre kuftee hafte. Mi'ooytuu lakkiftee bushooytutti darte irreechi irreetee nyanuu cimsa jette irreeffattee faayidaa irreeffattee garte. Xurree dura olbaatuun deeytee gaddoon gorte xurreen jalaa bonnaan daandii siirraa gorte taa'aa jennaan diddee deeytee dogongorte. Achuma as dhabdee waan dur dhiigaan horte siree duraan kortees guyyaas jirtee harte. Gammachuu xiqqoodhaaf gadda fiitti marte jiraachaadhaa jirti dhoyfattee sabarte aduu guyyaa tokko finfinnee wal garte. Aduu guyyaa tokko finfinnee wal garte waan feete haasoytee dhaadattee geerarte. Balaa rafte kaaftee ittiin nu weerarte guyyaas booda takka naftanyaa yoom rafte. Wal qartee wal kaaftee nuuf qotuudhaaf boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Irreeffattee gallaan waan ta'e yoom garte waan achi harkatteef tan dhabdee yoo barte laaltee garta dirfii achitti kasaarte lakkii dhaabuu jennaan gaafas nutti aarte. Arrabaan nutti tarte loltee nu abarte arra maal jettamee sunis tarte marte dura deemuu dhiiftee qarreedhatti qaarte achumaas lammiin waan horte kasaarte wayaa firraa marte duwwaa hafte daarte. Eeba dhiiftee deeytee achi wal abarte bilaashuma xaarte galte daaraa harte achi asii waan takka wal maarte wal shaarte. Goottan keenyaas achi as yaada wal darte achi booda takka yongortee ol garte dugdaa garaa taate martuu ablee garte. Qaluuf wal eeggatti loltee ol mokkorte yaa obboleessa koo yaa kan dogongorte badii teetiin rakkoo lammiin eeyte garte. Osooniif toobattee rabbitti as gorte siif lakkisuuf malaa waayyoos dogongorte maaf diinirraa gorte. Nu buuftamee boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa turra arroo ni dheeytamoo kamii dhaquuf karoorfattee jiraattuuf naaf himi kan qaanfatan abbaa azaabun aliimi kayyoo qajeelaniis ghafuurun rahiimi. Isa qaanfadhu kan qaanfattu namaami annan qaanfatinii waan yaaddu naaf himi rabbii hun qaanfattu samii'un aliimi. Dhuunfattuu dhadhaamii keeysi kan keessummi taa'immoon dhaqinii irreechi haraami. Dinnaan ittiin seenuuf jiraatta jahiimi qananii hongoytee fi daarin na'iimi dhiisaa shirkiin zulmi. Rabbiin namaan lolaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Daandii isaarraa gurraan rabbiin namaan lolaa. Tolanii shakkarraan daran namaaf tola shukrii dinnaan dabsee darbee buusa boolla fayyaa isaatiin baanee bobbaanee ol galla fayyaa isaatiin baanee bobbaanee ol galla ni'maa isaa nyaannee ollee gallee bulla maaf dhalla dulla ifmiinee wanjalaan akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Gartan dhageessa waan chaayinaatti hojjetame. Muslimni jibbame jumlaan duguugame osoo lubbuun jiru ibiddaan gubame osoo lubbuun jiru foonsaa jijjiirame harkaa fi miilli isaa nyaadame waadame islaama ta'uusaa qofaaf qixaaxame tanumaaf jibbame ganamaaf galgalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Muslimni qofti yoom jaraan qixaaxame. Quraanni rabbiitis jijjiiramee dhume masjiidnis ibiddaan gubamee diigame gochi wal fakkaataan asitti suumame nu miidhamnee nafnee diin keenyaas miidhame masjiidni hedduun diigamee kan gubame Hofna dhabuu keenyaaf roorroon nutti bame gamaa fi gamanaan diin keenyatti cime jeeshii rabbii jira har'aas yoom dhabame. Jeeshiin rabbii irraas jira yoom dhabame, akkuma Abrahaam shimbirroon dhawame, humni 60 guutuun cicciramee dhume. Kunis koronaa vaayirasiidhaan dhawame, biyya irraa ulee balaatiin tumame. Miliyoonni hedduun kun beekuun dhume, asitti isin bahuu namni diinzallame. Itti buusi balaa diinkeetitti tuqame. Itti buusi balaa diinkeetitti tuqame. Mushrikaaf kaafiraas qaqqabii fitime. Kibratii fi simees hin hambisin jalaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 hoy. Cabaa jiran irraas warreen utaalanii, qabeenyaa fi bu'aan addunyaa caalanii, jibban sadii rabbii kan dura awwaalanii turan ol baasanii diinittiin duulanii. Diinit duuluu baannaan bulaniin oolanii, humnaaf meeshaa qaban islaama laalanii, manaaf maatii wajjin boombiin awwaalanii. Dhiiga muslimtoota dabaan daboolanii, tokkummaan jiisanii awwaalan goolanii, zulmiin daangaa tarraan dirmateef raamaanii, zulmiin daangaa tarraan dirmateef mawlaanii, murruk godhee gatee diinsaatiin lollaanii, itti caame bunni bobeessuudhaaf beelaan, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Dhibdee hin mul'anneen jumlaan awwaalanii. Makiinaadhaan biyyee gubbaa cuqqaalanii, tuttuquu jibbansaaf dhibdeen nu faalanii, akka gaaf dur qabrii waliif ilaalanii, tottolchuun hin jirtu duraaniif tuulanii, dantaa dhabuun biraa galan awwaalanii, dhibamuun laalanii laalaniis wanjalaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Laalteen nu tuffattee diin keenyatti kaate. Diin abbaan isaa rabbii hin beeytuuf nu seete, diin tuytee tuqamtee balaaf itti buufte, humni siin abdattee ittiin nutti duultes. Achi buutee taatee laaftee hafte dhuufte, waraana Khaaliqaa tuyteef itti buufte, jalaa bahuuf ceetee dachiin seentu dhoofte. Akkam haa taatu mee biiftuun itti dhiite, halkan guyyaa addaan wallaalte dhamaate. Halkan barii didee biiftuun golgoloyte, aduu guyyaa yuusee waraabessi nyaate, way addunyaa balaan irrattuma buute, ifumaaf buute. Hin tuttuyxee balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Addunyaatti warruu turru sirraa gala. Booddee teenya tolchii yaa Rabbi yaa Muula. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Rabbiin durii soobsee harka irra qabee, aduwwii diin irraa dhorkuu yoom dadhabee, kan daangaa isaa cabsee ifumaaf if dhibee, muslimni miidhamee jiraachuu dadhabee. Badii takkaan malee zaalimni azabee, dheessuuf karaa dhabee taa'uu bikka rabee, diin islaamaa kanaan bootaa seenuu dhabee. Diin islaamaa kanaan bootaa seenuu dhabee, hidhamee kun dhumee tumamee gaggabee, kan ibiddi gubees. Tokko miti tuulaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Rabbii keenya gaarii yaa maalikun naasim, jecha kee qulqulluu geessi wayitaa'usi, alaabaa diin islaama mirkaa mirmirsi jenneesi jecha turre yaa qudduusi. Takkaa siin jenne nun dinne duriisi, arraa sirraan dhabne harkanne gariisi, walii sirraan dhabnu itti fuunayisi, khayrii nuuf baay'isi. Nuuf taasisi tuulaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa Rabbi nuu tumsi, diinarra nu aansi. Hunda waan siin jennee hijaan nu barsiisi. Biraanu nuufini waliin nu tursiisi. Beeytii tee nuuf banii keeysan nu horsiisi. Hajjis geeysii safaaf marwaa nu horsiisi. Dhibdee leenjii fiddee nuuf kennite korsi. Kun ittiin milkaa'ee tahee dabre forsi. Kun ittiin milkaa'ee tahee dabre forsi. Kun ittiin hongawee koronaa vaayirasii. Nun godhin hakkasii. Nuti siyaa Moolaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Tiisaan namaa suma yaa Rabbi nu tiisi. Afaan tolan qabne uffifte baambarsi, yaadaaf karoorasi tan qabdu qancarsi, daftee irraan kaasin duumee isarra marsi. Hanga aangoon teetii beeytutti afarsi, nu aangootee barree amanne duriisi. Nuuf tumsi yaa mu'iin kan keeti gargaarsi. Islaamaan hin tuqin irraa meeysi marsi, Yahudaaf Nasaaraa daareeysi hafarsi. Tokkan hambisinii hucciisi dabarsi, izzaatiin beekanii hujiin agarsiisi. Caafiisiin dhiisinii jumlaan dhabamsiisi. Caafiisiin dhiisinii jumlaan dhabamsiisi. Osoo jirruu booddee isaanii nu garsiisi. Yaa Jabbaar nu tumsi. Caccabsii jaahilaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Dhibdee tanaan Rabbiin kan gorfamu gorsa. Kan qajeelee toleen ittumaa milkeessa. Arraa boruus isaaf ni kenna badhaasa. Kan didees maal dhabaaf if miidhe mataasa. Kan didees maal dhabaaf if miidhe dantaasa. Jallatuu Rabbii kan miidhu mataasa. Rabbiin jabeenya isaa garsiise majuusa. Wallaaltuun mul'anneen raasee rifachiisa. Kan dur kufriif shirkiin mancaasa nawaasa. Waan hin jirreen galchee hulaa cufachiisa. Itti buuse balaa hin qabne wallaansa. Abaarsa Muusaa san arraasitti buusa. Akka Saamiriyyi jaallaa misaasa. Jaarsaaf jaartii haadhaaf ilmaantu walleessa. Ollaallee wal shakkee hin deemu wal keessa. Rabbiin haraamirraa fageesse khalqiisa. Tolaa mitii dirqiin barsiise ogumiisa. Dur dhiiraaf dubartii dhungoo heddummeessa. Sunii sabtee jirtii gartee ni dhageessa. Isii ziyaaruumii dhiiraatu walleessa. Rabbi sii ogeessa. Nuun hin tuqin balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Hoy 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 hoy. Hijaaba uffachuuf dubartiin miidhamte. Muslimummaa siitiif mirga sii sarbamte. Qaama sii dhoyfattee jiraachuu rakkamte. Akka waan waa qabdu dhokannaan shakkamte. Hidhamtee waraanaan tumamtee rakkamte. Haa baafattuu dhiibbaan irratti godhamte. Dhiibbaan cimtuus firraa hin baafne hayyamte. Irra qixaaxamtee waa meeqa dhandhamte. Addaa liqimsitee sabbartee tumamte. Seenaan Sumayyaadhaa kaleessa himamte. Kitaabarraa barree arra hojiin garte. Shanyiin Sumayyaadhaa Chaayinatti magarte. Kuffaarri daralte. Abbuu isifte laalaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Dubartiin uffachuun dilas mufachiise. Rabbiin dhibdee fidee isaan rifachiise. Hijaaba dur jibbaa turan dagachiise. Dhiiraaf dhalaa isaanii dirqiin dirachiise. Aangoof jabeenya isaa isaan agarsiise. Hijaabni huccuudhaa Rabbiin baachiise. Dubartii Islaamaa tolaan fudhachiise. Haadha ilmoo tolchee waliin uffachiise. Aduwwii diin Islaam tanaan mufachiise. Irraa baasuuf kaasee Ibliis dhaadachiise. Dubartii teenyarraa hidhee mulqisiise. Irreen irraa baasee nurraa rifachiise. Rabbiin itti aaree gumaa kafalchiise. Dubartii boochisaa turan kofalchiise. Balaa itti buusee dhibdeen gugachiise. Balaa itti buusee dhibdeen gugachiise. Waan jibbaadhaa turan bortaan fudhachiise. Geessee jalaa gubbaa miikkaa uffachiise. Gochi isaanii badaan isaan tuffachiise. Halkan baroodaniis guyyaa marrachiise. Dhiiraaf dhalaa isaaniis funyoo marachiise. Dhiiraaf dhalaa isaaniis funyoo marachiise. Owwaan daaraa kuttee harka kannachiise. Dirqee uffachiise. Hijaaba feestaalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Rabbiin jabeenya isaa khalqiitti garsiise. Dhibdee hin mul'anneen ardii girgireesse. Aduu guyyaan galchee hulaa cufachiise. Diinagdee dhaadattuun harkatti busheesse. Hujii dhorkee galchee harkaa gufachiise. Ameerikaaf Awurooppaas tanaan rifachiise. Diinagdeen diigamuun garii gugachiise. Tanaaf naagaddee gowwaan ifajjeese. Osoo biran gahin naasuuniif kuchiise. Waa addunyaa Rabbiin balaattuma buuse. Dawaas jalaa meeysee dhoysee dhabamsiise. Dadhabsiisee cibsee harka kannachiise. Achiif achi guysee eegii fixachiise. Izzaa isaatiin izzaa isaanii dhabamsiise. Warra durdii Rabbii ukkaamse dhidhimse. Arra garbi arbii dhidhimse liqimse. Ni baanamuun baanuuf waywaate himimse. Rabbiin itti cimse. Balaan cabsuuf balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa obboleeyyan koo kan dardaraa dura. Goota gootawwanii jaalaa halqii maraa qajeelchaa keenya kan duniyaa faaxiraa seenaa isaanii cuunfee qopheesseetiin jira. Qindeessee raawwadheen dhufeen yeroo dura rakkoon harkamnaanii lakkiseenaaf bara. Isiniif baadhadheen dhufaa yeroo bira. Rabbi naaf karadhaa naaf laaffisuu karaa karaan naaf laaffannaan wal garra yoo mara. Hin turuun hin dhufaan daandii qaxxaamura. Baadiyyaa magaalaa bootaa jirtan mara ganda ganda dhufeen isiniin zayyara. Qilleensa yaabbadhee yoon dhabees baabura. Qilleensa yaabbadhee yoon dhabees baabura. Turuus dafuus hundaaf wal garra fuuldura. Yaabbannee xayyaara naaftaan si jaalalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 oy hoy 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 hoy. Yaa obboleeyyan koo mee waliif haa gallu. Wal sossoboollee wal sossobaan bullu dhugaa waliif himnee ardiirra haa gallu. Kan fedhees qeebalee kan fedhees haa lolu. Dhugaa barsiisuurraa dhiisee garangalu seenaa ajaa'ibaa mee wajji haa laallu. Seenaa ajaa'ibaa mee wajji haa laallu. Waayyoo dhageenyillee qalbii teenyaaf tolu jallaa fi jallisaan diin islaamii lolu. Diin islaamaa miidhee jireenya isaan tolu durii sarraas boruu rabbiin isaan lolu gubbaa buluu miti garaasiituun bulu. Dachiin birraa toltii jireenyi ittiin tolu yaa kan diinsaa shakkee waan hin jirreef lolu rahmatummaa isaatiin rabbiin siif haa tolu. Wanni niinan jechaa jiru siif haa galu an dhugaan siif himaa dharaan dheeraan bulu rabbiin si haa godhu kan dhugaaf oggolu. Rabbiin si haa godhu kan dhugaaf oggolu diddus booddeessumaa kan cabee okkolu dantaatee wallaaltee jaamtu siif haa tolu quufanii finciluun booddeen isii balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Addunyaatti warruu turru sirraa gala booddee teenya tolchii yaa rabbi yaa muula. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. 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 Waan baay'ee harkaa kan umriidhaan ture kunoo seenaa tanaas dhagayyaa baabure dhagayfachuuf rabbiin si tolchinaanire. Yeroo nabii rabbii gurbaa wayii ture kiristaanummaarraa diin islaamaa gore quraanas baqaraaf haala imraan bare. Yeroo dheertuu beekii qajeelloodhaan ture boodarra jallatee kufee dogongore kufee rabbi kabree doomee dogongore. Diin islaam balleessuu socho'uu jammare nabii rabbii irrattis gagindeessee ware maqaa isaa salphisuun deemee daangaa dabre. Jiruu warraa malee tan baruu bare tanaatu bal'isee addaan difee biraare. Dachiin bal'annaanii farda leexoo hore gulubsiisaa ture cancalee yoom care osoon beekin dhaqee qarreedatti hin tare. Osoon beekin dhaqee qarreedatti hin tare quban qabuu qabdee nyaachuu teessisareen jalaa jiidee sireen. Geenyaan guyyaan galaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Seenaan isaa bokkottuu himamsaaf hin toltu. Bareedduu bokkottuus ni himamti naftu. Himamtee asaftee hin hafne durattu dhaloota ol dhufuu daawwitii haa taatu. Gowwaan hin dhalatu dhalatuun guddatu jechuun nutti hin suttu jennuus hin dhaabbatu. Kunootuma jira dhalatuuf guddatus. Kunootuma jira dhalatuuf guddatus. Gowwaan duris jira har'aas boruus guutu. Gowwaan martuu seenaa tana haa laallatu. Gurbaa gowwaa kanaan fakkii haa godhatu. Seenaa isaa barraan waan hamtuun dubbatu. Seenaa isaa barraan waan hamtuun dubbatu. Ergamaa rabbiitii samtuun hin darbatu. Ifti isaan salphatu. Arrabsee rasuulaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Tiyyaa miti dubbii anasiin nuuf hima. Anas anaa miti hubadhaa namaa. Anas ibnu Maalik saabaa ergama. Khadimticha isaanii kan qabne dorgoma. Hadiisni kun isaan irraa odeeffama, seenaa tanaas tolchee isaan tunuuf hima. Gurbaa tokko ture nasaaraa beekama. Kufrii keessaa bee seenaa islaamumaa barruu waan danda'uuf barreessaa ergama. Tahee waa barreessuun diin islaam khaddama. Tahee waa barreessuun diin islaam khaddama. Quraana saffadee suuraa takkaaf lama. Aala Imraanii fi Baqaraas khaddama. Dhihoo dhufee jabaa ta'uudhaan argama. Osoo kanaan jiru dhagayaa yaa jamma. Osoo kanaan jiru dhagayaa yaa jamma. Murtaddaa kabree dhiisee islaamummaa. Roorroo wallaalummaa fuutee neeyte boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Diin islaam diinaqaa dhiisee keessaa bahe. Xiqqaatee salphatee khasaaree hongee kufee dhagaa dahee caccabee daarawee. Murtaddaa kutee dhaqee nasaarawee. Nasaaraween teenyee diin rabbii bobbee kan ergamaas maqaa xureessuuf olkee cubbuu bocee tolchee ergamaadhaan jee. Dubbiin badaa namaan afaan isaatii bahee addunyaa fi aakhiraas tanumaan hongawee abbaayyoo ibdees ifumaaf balbalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Ergii rabbi kabree diin islaam lakkise. Nabiyyi arrabsee arrabaan rakkise waan hin ta'in tahan jechuudhaan salphise tan jirtu affanee hin jirre taasise. Doktora addunyaa diin kanaa mul'ise dukkana san keessaa baase baawuzaa ibse isaan san salphise ifiif guddise. Isaan san salphise ifiif guddise dhaadatee bokkise beekaa if taasise irra beekaa namaa wallaalaa taasise. Isaanin salphisaaf ifiif salphise addunyaa akhiraa waa if khasaarsise shayxaana harkise geessee buuse boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Oy hoy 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 hoy. Yaa obboleeyyan koo dubbiin tun baasuma. Rabbiin naman tuquu diintuu hinaan teehuma. Biiftuun sitti dhiitee siin baatu gonkuma. Diin rabbii zallamnaan booddeen ta'e honguma. Gurbichi kabre kun dhugumaa mujrima. Cubbuu tolchee galee ganda isaatiif hima. Maqaa isaa balleessee salphisuuf ergama. Je'een dhaqeen argee amantii muslimaa. Jibbeen dhiisee keessaa bahe islaamummaa. Je'een waan fokkottuun arrabsee ergama. Muhammadiin qabuu beekumsa waa'umaa. Waan hinan barreesseef geessee namaaf hima. Akkas jettanaan sadarkaa ergama. Gabbuusee salphisuuf salphachuudhaaf deema. Mee koottaa yaa jamma. Wajjumaanuu laallaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Wallaalaa taasisuun ergamaa lamaan. Humaan beekan jee galee gandaaf himaa. Ergamaa lamaa arrabse waa namaan. Rabbiin naman dhiisuu yoon dhiisin ergama. Gurbaa kana buusuuf adeema waa namaa. Gurbaan osoon turin du'e awwaalama. Dachiin firraa turtii garsiisuuf aalama. Mushriktoonni harkan bariinaan ganama. Isaa qabrii isaarraa baafamee darbama. Hujii rabbiin beekan silaahuu beekama. Hujii rabbii guddaa seen hujii namaa. Tanaaf godhan nabiif saabaa shakkama. Jaan Muhammadiif saabaan ergama. Jibbansaaf qabriirraa baasanii darbama. Godhanii dhiisanii eetunis baasuma. Hojjetan waa namaa waan jallateef jalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Tun hujii isaaniiti waan kabreef jibbama. Tanaaf irratti raawwatan gochaama janii qabrii biraa qotanii fammumaan akkaan fageessanii akkan baafneef ammaas. Dachiin firraa tuftee har'aas ol darbama. Bariisaa yoo laalan gubbaarraa argama. Kaleessarraas tuftee taasifte darbama. Diddee dachiirraaman reeffa gurbaa jallaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Dachiin hin qeebaltuu fagaatuu solfiddi. If keessatti hin dhiiftuu qeebaltee murtaddi. Sattaruu diddaadhaaf darbitee mugguddi. Amrii isaatiin dachiin hojjette waan gudi. Guyyumaan guyyaarraa fageessan guysadi. Akkan baafneef jedhii saabaan sayyidi. Isaan baasaan jiran dachiin ifiif diddi. Waan inni arrabseef sayyidii Ahmadi. Rabbiin itti aaree garsiise waan gudi. Irra deddeebi'uun awwaalan guysadi. Akkaan fageessanii cufanii fiilaadi. Sadeenuu darbinaan dubbii ilaalan gadi. Nu haa jennuu malee dubbiin Muhammadii mitii dallansuudha tan saatituun badin. Awwaalluus hin dhiiftuu gotaa walluus gadi janiif irraa dhiisan wal doomsanii abdii. Dachiin amrii qabdi irraa darbuuf balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Addunyatti waarruu turruu sirraa gala. Booddee teenya tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 hoy. Asiinis dhalatee kan nabi arrabsu. Gareen osoo beekuu haqqii harku dabsu. Warreen baharraa sa'a taa'ee dhumu dhabsuun warra osoo nyaatu sooranni agabsu. Rabbiin arraabsuus baruun hafu cabsuun asittuu addabuuf isaan dhawa dhabsuun bahar dhuguun qubsu. Nyaatus tansaa beelaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa warri waan himaa jirru laaltan gadi. Seenaantu waan keessaa guurrata waan abdii naaf odeessi kaamee maaliifi maal qabdi bilaashii dubbiin waan himamteef qabdi. Yaa kan diinii kanaaf yaaddoytu gammadi arraasni dhaabbata rabbiin diinsaa maddi diinsaani tiifataa duguugee murtaddi. Murni daaroo labuu jirtu if shawwaddi jallattu maal fiddi toltu if fayyaddi. Didduus du'an didduu duutu maal siif dhabdi turtuus faayidaan qabdu jireenyi sii badi. Diin rabbii buqqiftee dhabamsiisuuf yaaddi. Diin rabbiin buqqa'uu ifiif duutee baddi. Diin kuffisuuf kalee samrii ibnuuddi faanis lolaa turan qopheessanii jundi. Ifiif diin dhabanii biraa badan hundi. Tunis numa baddi yeroodhaaf barooddi. Tunis baduuf jirti yerumaaf barooddi. Guyyaa yartuu booda marrattee gadooddi. Guyyaa sana dooddi itti fuuti miilaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Maddi seenaa tanaa yoo baruu feetanii. Himtee himaan jiru yoo naaf hubattanii hadiisa sahihaa waa kan shakkini raawwinsa anasi anas nan seeyini. Siif himeetiin ture jarjarteen cayini hadiisa Bukaarii Muslim laalibanii Ibnu Teymiyaan faan irraa haasawanii akkana jechuudhaan raajii dubbatanii gurbaan abaaramaan numa nyaadhamanii nabii rabbiirraan sakkaba kaayaniif qabriin firraa tuftee waan bireen seeyini murtaddiin baay'eetu diin irraa ba'anii garuu dachiin firraa hin tufne isaanii kana wanni firraa tufteef yaa ikhwaanii isa daangaa dabree arrabsee nabiini saniif firraa tuftee ol baaftee ardiini nabii yoo lolanii rabbiin namaan lolaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 awwaaltee dadhabnaan dallantee lakkifte bootaa dhagaa guddaa geessuudhaaf argifte shorre isaa geessite dhagaadhaan marsite achi dhiiftee biraa galte wal gorsite yaa kan jibbaa diiniif islaama darsite halkan guyyaa cinqaa jirtu hiraarsite ni gorfamta seenaa tanaa yoo gorfamte. Yoo diddeesin didduu ni eeyda booddeete dhufaaf ta'a guyyaan gadditu gaabbite. Maaliin dhoysa ammaa dhuftee si marsite sitti buute dhibdeen alaa si galchite baatee carraaqqachuu irraa si oolchite. Baatee carraaqqachuu irraa si oolchite baga si dhufte waynuma tolchite dhirti si dhalchite. Mee bahigaa jalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Arraas akkanumaa kan salphisu diini. Gabricha isaatu hinaan sin dhiisu rabbiini. Akkuma hadiisul qudsiin dubbatanii arraba nabiitiin janiinuu himanii. Jaalalloota kiyyaan warreen diinomanii isaanii mi'anaa wajji haa lolanii rabbii je'ee fi tolan haa tolanii. Dinnaan nuunii miti rabbiin haa lolanii. Tiitichoonni daakkii aananii baranii guyyaan isaanii dhumnaan danfa guuramanii an tokkorraa nafiin jumlaadhaan dhumanii jedhanii abbootiin teenya nuuf himanii ja'anii abbootiin teenya nuuf himanii addunyaan irra waan rabbii dhimaniif mataa dhallimanii ibidda bilbilaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa kan diin islaamaa waan hin taane dibu. Kan ergamaa Rabbii guddaarra kijibu, waan hin taaneen isaan xiqqeessuuf taabu, maqaa isaanii gaarii waan hin taane dibu. Baay'inni isaa dhugaa Rabbiin hin kijibu, qabinsa isaa jabaa san seenaa dhaqqabu, deemboo ajaa sirraan baane si haa dibu. Xiqqaaf guddaan namaa hundi si haa jibbu, tan hojjetteen beeneen si haa cabsu cubbu. Dhibdee naman dhibneen Rabbi si haa dibu, aduu guyyaayyuu see si haa nyaatu jibu, siifii akka keetii khadiin keenya jibbu, siifii akka keetii khadiin keenya jibbu. Kan ergamaa Rabbii xiqqeessuuf kijibu, keessaa'u jaarsa daaroo labu, keessaa'u jaarsa daaroo labu. Dachiin hin baadhatin waan garaa nu gubu, cabsi caasaa cubbu. Yaa Rabbi yaa Mawlaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Addunyatti waarruu turruu sirraa galla. Booddee teenya tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Warreeniif guddisee diin isaa roorrisee, durii sarara Rabbiin waan hin jirreen cabsee, gurguddaan kaafiraa kan Rabbiin nuuf ibsee, jabeenya isaatirraa kan waraanni marsee, ajjeese naaf himaa namni waa dhageesse, hunda waan hin jirreen Rabbiin marsee cabsee. Fir'aawnaa Rabbummaa labsatee bookkisees, waraanaan hin dhoyne bishaaniin ajjeese, warreen boonan maraa akkatti gaggeesse, warreen boonan maraa akkatti gaggeesse. Siifiin himaa hoomee tokkoof lama kaase, gabroottaniif faarse. Rabbiin buusee boollaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Hoy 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 hoy. Numruus yaadadhaa kan Rabbummaa labsate, abbaan ambiyootaa Ibraahim dhaabbate, tokkichummaa Rabbii arrabaan dubbate, isaaf dirree baasuus yoom waa dhugoonfate. Dhugoonfachuu miti numaatu waakkate, aangoo isaa abdate Rabbii tuffate, Rabbii keenaaf baasii Ibraahim gaafate. Aangoon aangoo Rabbii ta'uu yoom yaadate, meeshaa abbaa qabduun dhaabbatee dhaadate. Osoo if yaadate ittiin buusuun balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Inni if wallaalee dhaadatus dhaabbate, mootii mootawwanii Rabbichi guddate, misaa'ilaaf taankii boombii yoom darbate, da'iifummaa isaa ilaalee tuffate. Irra laaftuu uumaa isaatiin galaafate, bookeedhatti ergee waan inni dhaadateef. Funyaani guuramtee guuttee iteessite, bookeen bobeessite, mataa boreessite, nyaattee madeessite, mataa raameessite. Osoo akkas jedhuu furriin balleessite, huruun itti dhiyaate sammuu salleessite, funyaan nyaattee mataas nyaatte laaleessite, achumaan galchite. Itti buuftee balaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 hoy. Seenaan isaa dheertuudha yooniif dheereessite. Yeroo dhabaaf diimnee diimtee wareersite, booda bookeen Numruuz ajjeeftee gaarsite, kan dura aangoon isaa Rabbitti aarsite. Quufee if wallaalee aangoo macheessite, Rabbiin anaaf bahuu jechuutti geessite. Namni bookeef irraa hin dhorkin dhaabbate. Namni bookeef irraa hin dhorkin injifate, Rabbiin qabsoo qabuuf akkamiin dhaadate, sodaa takkaan malee Ibraahim gaafate. Ellaatti guutamteef machaawee bilbilaa, akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Hoy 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 hoy. Qoomiin Aadiif Samuud ammas yoo yaadatte, ormaadii Rabbiin Huditti ergate, qoomii Samuuditti Saalihiin ergate, lachuu ergaa diddee ergoolee rakkite. Rabbitti gabrite kuriiniif yakkite, qoomiin Nabi Saalii guutummaan jallatte, Rabbii isii uume as baasee waakkatte. Mana shadduminnaa jechuudhaan dhaadatte, Nabiyyallaa Saalii gaafiitti baay'ifte, jettee yoo dhugumaa Rabbirraa ergamte. Osoo laallee garuu dhagaan ciniinfatte, ashaa gaalaa dhaltee ijji teenyaas garte, yoo san si amannaa dhugumaan ergamte. Rabbii tokkicharraa diin dhugaatiin dhufte, nutti garsiisime maali muujizaan ta'e jetteeni gaafatte. Dadhabsiisuuf silaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Deebisaa isaanii deebisuuf dhaabbate. Nabii Allah Saalih Rabbi isaa iyyate. Rabbiin keenya gaariin jabaatee guddate. Nabiyyicha isaatiif daddafee dirmate. Dhagaan gaala dhalee ciisee jiniinfate. Amanuu baataniis gaafinsaa deebite. Deebisaan deebituus dhugoomsuun hanqate. Ummanni kun kubrii daangaa tarkaanfate. Jabeenyaaf mootummaa Rabbii irraanfate. Gaafii birgaafatan wallatti guutamte. Gaalaa sinaafanii waraananii kutte. Kuddaarii darbate galaafate gaalaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaayi. Hoy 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 hoy. Quddaar ibnu Saalih kanoon gogoonfate. Tulluuf jeexee eeboo luqqaafate. Qaalii Saalih didee jallinaan dhaabbate. Gaala san darbate diree galaafate. Sammuu isaanii doomnaan qalbiin duutee hafte. Qoomiin samuut baddee kuftee daraarte. Eegaa shan Saalih waraanamtee duute. Rabbiin itti aaree fixuuf murteeffate. Isaa jiruu qoomiin samuut jirjirfatte. Balaan ubbuusimee Yoosiif awwaatamte. Rabbii kee gaafadhu tan dur nu baay'ilamte. Kadhuu nu buusimee yoo dhugaan ergamte. Yeroo jedhan Rabbiin Saalihiif dirmate. Isaan dhabamsiisuuf Jibriiliin ergate. Jibriil sagalee isaa qofaan galaafate. Jibriil sagalee isaa qofaan galaafate. Isaantu jallate jabeenyaan dhaadate. Tanaaf galaafate waan hin jirreen faallaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaayi. Ni jaanjoo namni jabeenyaan dhaadate. Humnaaf qabeenyaa fi aangoo isaa abdate. Tanaan kabree boonee dheeytaa'ee dhaadate. Qabeenyaa fi humnaas Rabbirraa harkate. Horii abbaa qabuun dagatee dhaadate. Akka cabee kufee godaana salphate. Humnaaf aangoof lammiin achi buutee taate. Oomiin Nabi Saalih kan humnaan dhaadate. Rabbiin misaa'ilaaf taankii yoom darbate. Tiqeessuuf tuffate balaa galaafate. Iyyansa Jibriiliin onnee dhoosee gate. Waan sautiin dandeenye jabeenyaan dhaadate. Maaliif hin dhaadatin har'a hoo dhaabbate. Maaliif hin dhaadatin amma hoo dhaabbate. Jabduun dhufnaan jabaan cabee jilbeeffate. Cehus jalaan bahuu waan duraan tuffate. Cehus jalaan bahuu waan duraan tuffate. Cabee bu'ee du'ee xiqqeenya goonfate. Wal gubbaa tuulamee reefi wal uffate. Qabaa Rabbii jalaan bahu kan tuffate. Cehus tattaafate. Cabsee ciibsa miilaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaayi. Oy hoy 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 hoy. Qoomiin adii dhumte tanuut jalaa didde. Rabbii guddaa kabruun xiqqeenya if mudde. Arraa sabaramtee boruu si fazzabde. Rabbiin bubbee buusee bubuqqisee badde. Diiniin abbaan dhabde ifumaaf diin dhabde. Osoo nabiin Rabbii diinii yaamuu didde. Diin dhabdee ardiirraa duyda galtee badde. Dhiiftee biraa galtee waan harkattee dhabde. Arraas tan sii hongoo borullee hongoyte. Humna sii abdattee dhaadattee nyaadhamte. Humna sii abdattee dhaadattee nyaadhamte. Bubbeen alaakamtee addunyaarraa dhumte. Duniyaa dhiiftee kutte. Haftee ardiin qullaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaayi. Qoomiin Nabi Luutis Nabi Luutiin didde. Boontee guddiftee dhiirra birraa duudde. Badii hojjechuudhaan daangaa tartee badde. Liwaatii hojjechuun waan hin jirres fidde. Dhiirti dhiira malee dubra fuudhuu didde. Dabdee badiin badde haqqii harkuu dhabde. Keessummaa Luutillee osoo harkuu qabde. Badiitti hojjetti saalfachuullee dhabde. Badii hojjechuurraa hin qabuu dadhabde. Baduuf deemti booddee. Hojjettee wanjalaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaayi. Qoomii isaa qofaami tanii farkuu dhabde. Jaartiin isaa takkaas isaa wajjin dhabde. Keessummaa harkinaan dibaa guurtee shidde. Mallattoodhaan yaamtee dibaan dabaa fidde. Nabi Luutiin cinquuf asii waliif qabde. Wanta isaa dhufaaf kan taa'in dadhabde. Badiin daangaa tartee ardii Rabbii badde. Dallansuun Khaaliqaa jalatti dhaqqabde. Guysitee qaqqabde. Tarteen ardii jalaa akka keenya laalte nutti hin buusin balaayi. Addunyaatti waarruu turruu sirraa galla. Booddee teenya tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Addunyaan tokkummaan islaama roorrifte. Gubbaadha roobbilaan boombiitti roobsite. Boombiin gubdee shiddee ardii bobeessite. Halqii manaa fooqii wajjin jijjiisite. Ifii raftee bultii diinshoo halkeessite. Miskiina roorriftee biyya godaansifte. Beelaa dheebuun gattee hirriiba dhoorkite. Boombiitti roobsite ganamaa galgalaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Warri rabbi kabree nabi Luut rakkise. Diini yaamee yaamee dadhabnaan harkise. Badiin daangaa dabruun rabbi dallansiise. Qoomii nabi Luuti ardiirraa balleeyse. Qoomii nabi Luuti ardiirraa balleeyse. Dachii garaan galchee gubbaa gad deebise. Gubbaa jala galchee jalaa ol deebise. Dhagaa affeelamaas gubbaan itti roobse. Keessaa bahuun ooluu namni rorroobse. Biyya guutuu cabsee nabi Luut hambise. Isaan muummintooti biyyattii dhaalchise. Jaartii isaatillee tan ibliis jallise. Wajjin garaan galchee yoom jalaa hambise. Arraabni gartambee warra diin rakkise. Humna isaa abdatee muslima roorrise. Arra booda lubbuun jiraatee bookkise. Beetii rabbii gubee caffaree dhiichise. Ni ayna yoo rabbiin obsee nu lakkise. Nuti obsan qabnu yoo obsee callise. Dirmatee nuuf tumsee izzaa nuuf deebise. Aduwwii diin keenya irran nu moosise. Addunyaa fi akhiraa tolchee nuuf eebbise. Nu haa jiraachisu jireenya nuuf ibse. Diina cabsee cibse. Nuufi diinsaa jalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 hoy. Qoomii luutii dhumee addunyaarraa galee. Malee hojiin isii hin galle arralle. Addunyaa guutuutu irra walii galee. Hojjechaadhaa jira hubadhaa arralle. Zinaan dirree baatee barraaf baharillee. Addunyaa ol geessee hin dho'isan xiqqollee. Qaanfiin awwaalamtee qabrii keenya galle. Tanumaafuu rabbiin buuse vaayirasiillee. HIV'n baanaa tan gurrattuun tolle. Sunnu dhaabuu dhabnaan badiirraa arralle. Rabbiin nuti buusee koronaa dabballe. Akka dhiiraaf dhalaa walitti hin malleef. Dhorkee addaan baasee jaalalloof jaalalle. Walitti hin deebisin yaa rabbi wiliille. Manatti galchite itti cuufte wille. Irraa bantee manaa nutti hin baasin shalle. Nuti hin keetiin bulle. Nutti hin buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Amma isaa yaadannuu qoomii nabi Nuuhi. Shirkiidhaaf dhaabbachuuf itti kabra waa'ee. Jaarraa 9 guutuu yaaman nabi Nuuhi. Sabaataa fi sabriin turan fil balaa'i. Yasbiruuna alaa makri haa'ulaa'i. Yad'uunahum dawman ilaa diinillaahi. Laa yatrukuunahum laylan wa sabaahi. Yeroo isaan daawaa godhan gandiyaa'i. Nu rakkisuu dhiisee yoo teesse gattaa'i. Naanu laa nadaruu waddan wasu'aa'i. Jannaan abdii irraa dhaban nabi Nuuhi. Rabbi bilbilachuuf wallaalan samaa'i. Rabbi laa tadhar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaara. Innaka in tadharhum yudilluu ibaadak. Walaa yaliduu illaa faajiran kaffaaraa. Jedhii ol himannaa nawwaate ilaahiin. Bishaan lafaa baasee gadhiise samaa'iin. Jalaa fi gubbaanis je'een itti yaa'iin. Bishaan kanaan fixee dhuman gandi yaa'i. Doonii isaa yaabbatee ceheen nabi Nuuhi. Bishaan keessaa baasee man aamana bihi. Kaan achitti ruuhi. Saanii baase lolaan akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Oy hoy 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 hoy. Wayyaanis yaadadhaa tan kuuftee jallatte. Humna si abdattee dhaadattee dhiichifte. Abbaa biyyaa likkii galchuudhaaf dhaadatte. Likkisin galchinaaf tokkummaan dhaabbatte. Ol kaatee ol kaaftee agaazii gayyaaftee. Lubbuu qayroo qarree kumaatama baaftee. Godaansiftee haaftee kaan saamtee kaaniite. Biyya isaanii irratti jiraachuuf rakkite. Osoo akkas gootu zulmiidhaan himite. Rabbiin biraa dhumee gadaansii raawwate. Murtiin rabbii naftuu guyyaa yoo dheerates. Biiftuun itti dhiite miidhamaadhaaf baate. Taayitaan dur dhaadattuun achi buutee taate. Qabeenyaaf jabeenyaas zulmii jalaa nyaate. Wayyaanee fagaasiis ijoolleen ariite, gariin ni nyaadhamte hin baane oriite, qabeenyaa fi taayitaa waraanaaf zariite. Abdattee raadannaan waraaboo si nyaate, akkuma wayyaanee biiftuun itti dhiite, ijoolleen duriseen tuffattu ariite, biiftuu yoo bariites ni dhiiti galgalaa, akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Rabbiin dhibdee buusee dawaasiitis buuse, dhibdee buusee dhiisee dawaa yoo hambise, silaa akkas godhee dhiisee nu salphise, rahmatummaa isaatiin dawaas duubaan buuse. Kan balleeysee badii isaatiiniif salphise, Rabbiin dallansiisee balaan fitti buuse, aduu guyyaan marsee azaabnitti yuuse. Toobaaniif dhaqqabnaan Rabbiin irraa kaase, wajjiin laallaa qoomee yoonni nuuf laaffise, kan toobaa lakkisees Rabbumaa wal lolaa, akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Addunyatti waarruu turruu sirraa galla. Booddee teenya tolchi yaa Rabbi yaa Moolaa. Akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Qoomiin Nabi Yunus jallinaan beekame. Nabiyullaa Yunus sabriidhaan dawwame, orma doomee jaamee dabaan daboolame, osoo jiruu du'ee jiruun awwaalame, waggaa dheeraa obsee obsaan dallaalame, obsee haqqi yaamuus haqqii wallaalame, obsee haqqii ibsuus haqqii wallaalame, itti yaamus yoom waa isaaf awwaatame, diini yaame yaame hundi didan jalaa, akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Diinkee baluu dinnaan Yunus hiraarame, qoomiinsaa jallannaa yaadaan wareerame, qalbii isaa fayyisuuf waraanni ijaarame, tolaan dinnaan lolaan qajeelchuuf ergame. Rabbiin biraa dhufee gubbaa rarraafame, qoomiin Nabi Yunus azaabaan marfame, irraa kaasa Rabbiin kan isaan gorfame, buuse moo kaafame. Kottaa wajjiin laallaa, akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Gabroottan saagatu Rabbii yoomaa jame. Diinkee baluu dinnaan azaabni ergame, sodaachisee tolchuuf isaaniin marfame, namuu laalee arkee sodaatee gorfame, diin islaam qeebalee balaa baraarame. Falammaa amanuu kashafnaa anhum Rabbiitu nuuf hime. Isaan diinkee bal'aan nageenyi buufame, irraa kaafne jechuun quraanaan nuu hime, isaan tollaan tolli isaaniif argame, badii tarte dhiisee Rabbiin araarame, osoon fixin jaraaf jiraachuu hayyame. Osoo jarri gubrii keeysatti dawwame, silaa tokko nafuu hundi doomee dhume, sababa imaanaa nageenyi argame, Rabbitti deebinaan azaabni kaafame, qawmii Yunus dhumaati irraa baraarame. Arraas diinkee baltee yoo toobaan argame, addunyaaf dirmataa Rabbiin araarame, jeeshii dhufee guutee addunyaan marfame, gurraachaa fi adiin itti wareerame, hojii dhiisee dheessee galee rurruuqame, manaa gadiin ba'uu hiraariin marfame, dawaa dhabee sodaa du'aa hiraarame, silaa diinkee balee balaarraa maarame, silaa diinkee balee balaarraa maarame, ittiin du'us Rabbiin isaaf araarame, silaa baraarame. Arraa buruus balaa, akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Hoy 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 hoy. Yeroon na danqite asit dhaabuu kiyya, du'aa inaaf kadhaa yaabboleeyyan kiyya, haajaa baay'een qaba Rabbitti naaf hiyya, isiniif hin kadhaa anis gama kiyyaan, walin irraanfannu halkanii fi guyyaa, hunda keenyaaf Rabbiin nuuf haa kennu hayya, yeroo gabaabdutti nuufis guuteeniyya, hunduma keenyaa xiqqaaf guddaa biyya jiraannu wal garraa nagayaa fi fayyaan wal nu agarsiisu Rabbiin abbaa biyya, nuuf tahee wardiyya dhibdee baraa jalaa, akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. Addunyatti waarruu turruu sirraa galla. Booddee teenya tolchi yaa Rabbi yaa Moolaa. Akka keenya laalte nutti hin buusin balaa. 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 Akka keenya laalte nutti hin buusin.